sagale Waaqayyo madda burqaana gaati sagaleen jireenya tolma fayyisan barbaadu beenya ofuma isaa qada ofuma isaa waaqadha waaqa bira ture kan nuuf ta'e ture ofis waaqa ture heyyee daandii qajeelotaa galma sagalgalaa dhugaa koon sitti ma sagaleen jaalala sagalee dubbisee fuuldurri isaa tola kan isatti baqate balaa baay'ee oola inni barumsadha foormulaa jireenyaa sagalee Waaqayyoo maan qabammeenya isatu qajeelchaadha jireenya saddeessaa heyyee isatu dhugaadhan qabu fakkeessaa maarreessatu fala isa keessa waa jira nama isa barbaadeef heyyee sagaleen fira daandii malaaf sirrii qajeelaa barsiisu kan kallattii dhabeef kallattii qabsiisu hin jiru hakki kee amman arge keessaa inni kaan sobeema jiruuf nu yaaddessa karaa agarsiifta cufaa daandii saaqxa seenaa aaressita cilee hamaa haqxa kiyyoo caccabsita jireenya labsita haqaaf karaa taata yoom seera dabsita daandii dhugaa heerta boolla si ol cuftee gammachuu dhageessifta gara namaa dhufte sagaleen kee gooftaa buddeena jireenya iddoo namaa bu'a waan hundaa qabeenya abdii du'a garasii sagalee dhimma lubbuu sagaleen qulqulluu kan hin qabne cubbuu sagalee dhaayiku booruuf daandii saaqu kudhaama jireenyaa hundumtuutti amaqu eenyuun hundumfatu wallaalaaf hubata kan gara isaa dhaqeef jireenya dubbata ati hin taatu jedhee darbatee sin gatu gaarummaa sitti agarsiisa akkas ijaallatu ati bu'aan buustu siin hin jedhu tasaa cal jedhii dubbisi dubbii sagaleessa kan dhugaaf dhaabbatu booruuf jiru akeeku sagalee Waaqayyoo malee kan biraan beeku isatu da'uu hundumaaf ta'e kattaa jabaa harrayyuu sagaleen humna jabaa qaba miidhagdee kan iftu akka warqee meetii yoo isa keessa taate innis keessa keeti mi'a addaa kan qabu dhamdhamni jaalala isaa kan mi'aa isaan argin kottu mee garasa kan isatti amanate maaltu badee beekaree naman ta'anis jedhee maaltu isaan eegaree bu'uura jireenyaa hundee dhaaba tolaa akeektu jennataa mi'a gaafa lola dur sagalee aabadu jedhanii biddatti nagnaan gootummaa isaa arganiin gubatii nafnaan heyyee warri isa jibban harka laataniiru ofumaayyuu deebi'anii sagalee Waaqayyoof karaa ta'aniiru maarree humna qabaa billaa qarlamaati kan isa jaallateef galma galgalaati lapheettaa qabannu dubbii sagaleessaa gooftaa duukaa buuna obbole obboleessaa amma yaadaan godaa buunee takka baanu tulluu banannaa dubbisnu macaafa qulqulluu yaada keenya jijjiirrannee sagalee isaa dubbisna iddoo duwwaa keenya san ayyaana isaa nuffisna jireenya keenya tuffannee ammaf goonu laayyoo galma keenya booriif banannaa dubbisnu sagalee Waaqayyoo.